Jijjiiramni nama jijjiiramaa barbaada. Jijjiirama itti deemu malee namatti hin deemu. Yeroo baay'ee jijjiiramnee jijjiirama fiduu caalaa jijjiirama qaamni biraan fidetti fayyadamuu jaalanna. Dhaloonni ofirratti jijjiirama hin fidne gadhees ta'ee gaarii jijjiirama qaamni biraan fidu fudhachuun isaa dirqama. Maaliif? Dhaloonni dursee jijjiirame dhaloota isa boodaa jirus hin jijjiirre akka dhaloota keenya bara kanaa waanuma alaan isa irratti fe'amu baachuun dirqama. Wanta qaamni biraan alaan sirratti fe'e ofirraa darbachuuf jalqaba dursii jijjiirame. Jijjiiramuuf haal dureen barbaachisu inni jalqabaa qophaa'inaa fi murtoo sammuu keetiiti. Akka gaggeessaa tokkotti of jijjiiruuf qophii yaada hin qabdu yoo ta'e jijjiiramni gara keetti balbala banatee ol hin galu. Jalqaba jijjiirraaf of qopheessi. Of qopheessi. Osoo jijjiiramaaf of hin qopheessin wanti ta'u tokkollee hin jiru. Namni dirree fiigichaatti ba'uun dura qophii barbaachisu akkuma raawwatu atis akka gaggeessaa tokkotti jijjiirama nan fida jette yaadde sana fiduuf humnaa fi yaada guutuun qophii barbaachisu gochuu qabda. Qophiin sirraa eegamu. Qophiin sirriin dirree lolaa irratti injifannoo si gonfachiisa. Gaggeessaan qophii sirrii hin qabne gaggeessaa of keessatti mul'ata ajjeesee saba keessattis ajjeesuuf deemu jechuudha. Qophiin yeroo galma ga'iinsaa irratti illee bu'aa mataa isaa qaba. Qophii gahaan hin jiru taanaan wanti ji'a muraasatti xumuramuu qabu tokko waggaa dheeraadhaaf lafa irra harkifachuu ni danda'a. Kanaaf abbaa murtoo ta'i. Dhaadannoon warri loltootaa injifannoo ilaalchisee qaban baay'ee natti tola. Innis akkas jedha warri biyyaaf dhaabbatan. The harder training, the easier the battle won. Kana jechuun shaakalli cimaan dirqama dirree lolaa irratti ta'uu siif salphisa jedhu. Shaakala ji'a tokkoon lola waggaa tokkoof gaggeeffamu irratti hirmaachuu hin qabdu. Qophiin nama dhuunfaa self preparation bu'aa hojii garee yookiin jarmiyaa tokkoof murteessaadha. Jijjiirama kamiif haal duree lammaffaan murtoo qabaachuudha. Murteessuuf irratti gaggeessaadha taanaan nama murtoo ta'e. Murtoon gaggeessaa wanta salphaa miti. Murtoon hanga wareegamuutti nama geessu jiraachuu mala. Jiraachuus danda'a. Ni jiras. Murtoon mana hidhaa nama galchuu jiraachuu mala. Bara 1963 biyya Ameerikaa keessatti walgayii guddaa waa'ee walqixxummaa adii fi gurraachaa ilaalchisee namichi seenaan yoomiyyuu jecha isaa wajjin hin daganne Maartin Luther King akkas jedhe. Ani amma wanta tokkoyyuu hin sodaadhu. Irran deebi'ee dubbadhaa. Ani amma wanta tokkoyyuu hin sodaadhu. Ani ammayyuu abjuun qaba jechuun murtoo lubbuu isaa galaafatu dubbate. Gaggeessaan mul'ata qabu akkasi. Gaggeessaa sirriin murtoo isa jalqabaa kamillee ofirratti fudhata. Rakkina kam keessatti waa'ee ofii isaatii baraaramuu hin dubbatu. Waa'ee jireenya ofii mijeeffachuu hin dubbatu. Ofii darbee namaaf dabarsa. Gaggeessaa inni bara keenyaa dhaloota nyaatee ofii ol ka'ee dhaabachuu barbaada. Murteen namaa gaggeessaa sirrii hin taane mallattoon isaa maalidha jettee yaadda? Inni jalqabaa balaa hamaa dadhabina ofii isaatiin fide ofii jala goree dhaloota galaanaa du'aatti naqa. Murtoon gaggeessaa sirrii hin taane ejjennoo hin qabu. No integrity. Akkuma allaadduu yookiin xallaadduu bishaan keessaa godhata. Asiif achi ciisa waan ta'eef. Ganama murteesse galgala diiga. Maaliif jennaan murtoon mul'ataa wajjin hidhata qaba malee garaa wajjin hidhata hin qabu. Maartin Luther King ani du'us hin sodaadhu jedhe. Du'a hin sodaadhu namni jechuu danda'a. Yoo wanta du'uuf qabaatedha.
malee wanta namni jedheef jechuun hin jiraatu. Luter wanta du'uuf qaba. Innis walqixxummaa gurraachaaf du'e. Yoo mul'anni gaggeessaa tokko hanga du'aatti isa hin adeemsisu ta'e jiraachuun isaa akkasumaanidha. Kanaaf namni kun akkas jedha. Wanti ati amma jiraachaa jirtuuf hanga du'a lubbuutti gatii si hin kaffalchiisu yoo ta'e jiraachuun kee hiika hin qabu jedhu. Nama jechuun murtoo isaati. Keessumatti immoo gaggeessaan dandeettii murtoo sirrii ta'e qabaachuutu irraa eegama. Murtoo sirrii hin qabdu taanaan hin gaggeessin. Sababni isaas murtoo sirrii hin taane tokkoon saba nyaata, tokkoon suma nyaata waan ta'eef.